dachiidha moo samiidha kamtu caalaa haphataa waan ta'uu dhiifnee waan hin taane ta'uun kun maaliif nutti salphataa waaqni ofittummaa gogsinee jibbas akka waalluu fi kabajaa fi jaalala akka sarraa dhaalluu fi deemnee akka geenyuun malee qixxa keekkanneen dachaa akka quucarruun miti dhiinnee wal galagalchaa waaqni gaafa nu uumu eenyummaa isaatiin fakkii kan kootu caala jennee akka funyoo jibbaatii wal takaalluu fi laakkii wal baannee wal tirsinee akka gaara baanuu fi lammii keenyaaf saba keenyaaf akka wabii taanuu fi kan wallaale ongorsu isa beekaa jallate akkamittiin qajeelchu mee na dhiisaa jarana nama sammuun fokkise uffannaan hin bareechu kan wallaale ongorsu isa beekaa jallate akkamittiin qajeelchu mee na dhiisaa jarana nama yaanni fokkise uffannaan hin bareechu yommuu arrarra teenyee isa booriitti yaannu akka namaatti dhiifnee akka gomjiin jiraannu gomjiini waluma bira jirti garuu wal qooddee dhumdhumatti ganamaa fi galgala abiddaan guggubatti yookiin abidda dhaamsuuf bishaan itti nammaartu yookiin walitti hirkattee gubaa waliin gargaartu takka eeleetti fidu takka xuwweerra kaa'u unkuroo irratti gubu qamadii irratti kaa'u jireenya akka gomjii nuti hin barbaannu oomaa warri kana nuuf hawwitan achumatti galatoomaa garaan haa ta'u jedheef qofaa eegee ta'aaree gaafni uummata wajjin uumamee addan baasu siyaasni akka Oromoon tokkummaadhaan bakka garaasaa ga'u ni qabdu taanaan dharraa hammaareen sin eebbisaa eebba koo fudhaan irraa ofittummaan gandummaan gooxummaan dhafee siidaan irbuu shiniggaaqee keessa naa dhaabatu jaalalli vaatii hin qabne siniif haa baay'atu kan jettee sin qoqqooddu warra baluuf abaluu jinniin teestaadhaan dha'ee biyyootti shaa dabalu finfinnee keessaa joortu Oromoon tokkummaadhaan akka bakka garaasaa ga'u ni qabdu miti dharraa budduuqseen sin eebbisaa eebba koo fudhaan irraa gandummaan ofittummaan gooxummaan dhafee irbuun siidaa shiniggaaqee keessan haa dhaabbatu jaalalli vaatii hin qabne siniif haa baay'atu kan jettee sin qoqqooddu warra baluuf abaluu jinniin teestaadhaan dha'ee biyyootti shaa dabalu kan tokkummaa keessan inaaftu waan takka tannee moortu cittoof injiraan baattee finfinnee keessaa joortu nama tokkoon afaan tokkoon dhiiga tokkoon nunuumu waaqayyo sitti yaade akka wajjin deemnuuf nu uume ni deemna akkamiin teenya Oromoof Oromiyaa bakka hundumaa wal geenya kaayyoodhaan manaa baane hojiidha kaayyoon keenya hojjennee qoorsina malee madaa ciqileef jilbaa hin qabnu yeroo oduu hin qabnu yeroo jibbaa buddeena nyaachuu miti harka dhiqannee mana seenaa jigee kaasuudha kaayyoon dhaloota kanaa malee waan akka tabjii kan safuuf seenaan beechine sobduu diigduuf inaaftuu Oromoon hin dhalchine lagriire anis arra qooda kiyya ba'uuf kanaafan dhufe tiru
maal callistanii na ilaaltu meeranii amma mileenaan laanne maali gaafa masqalaa foon muraa tokko nyaanne eessan arraa himuuf jechiyyuu natti cimaa sababa eenyu waan dhuftan mee ol fuudhaa natti himaa kan gaabbiif sodaan beekne goota onneen abiddaa faayisaan nuun mallattoodha mallattoo qabsoof diddaa bu'aa eenyummaa isaa dhiisee xiiqaa dhooftuudhaan ka'ee bara barri baddetti uummataaf wabii ta'e marrumaan ishee jaranaa na yaadadha gaafa sana iddoo wayirraan qaxxaamuree kaaffee tokkotti maqetti ilaalaa yommuu inni ciniinnatee harka wal qaxxaabursu miirani hin beennetu mataadhaan miilaa baxale waanuman jedhuun dhabe ajiin taf jedheema olu taalee akkee boottoof falfalee burcuqqoo namaa cabsee birrii 9 kaffale. Miira oromummaa dhugaa isa somba waxalee onnee namaarraa nyaatu gaafas burcuqqoo miti otuman nama cabseeyyuu yakkaanatti hin fakkaatu. Saba ofiitiif dhaabbachuu, saba ofiitiif dubbachuu gaafa rakkoof gidiraa gootummaa kan jedhamuuf dhiigni kan biraan jira. Amaa fi amajaajii sirraa ittisu, amaa fi amajaajii sirraa dhoowwu Waaqayyoo si kabajnaa si jaallannaa nuuf jiraadhu yaa fayyoo galatooma.